ergama aboo guddaa qabu samiirraa utuunni gadi bu'uunan arge ulfina isaarraan kan ka'ees dacheen lafaanii ifte. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 18 lakkoomsa 1. Egaan guyyaan irraa kuni guyyaa seenaa qabuudha. Guyyaan kaleessas guyyaa seenaa addaa qabuudha. Kanaan mata duree kanaan waliin qabannee mee waa'ee guyyaa har'aaf sakaleessaa walitti finnee waliin baranna. Sagaleen amma dhageenye kun ergamaa aboo guddaa qabu jedhe. Afaan Amaariffaatiin maal jedha seetanii ታላቅ ስልጣን ያለው መልአክ ከሰማይ ሲወርድ አየው ከክብሩም የተነሳ ምድር በራች ይጀዳ ራእየ ዮሐንስ ምዕራፍ 18 ቁጥር 1 ኤርጋማ አቦ ጉዳ ቀቡ ኡቶኒ ሰማይ ራገዲ ቡነን አርጊ ኡልፊና ሳራን ከንከኤስ ሞደች ለፋ ዱከኖፍቴ ቱርቴኒ ኢፍቴ ዱጋዳ kitaaba qulqulluu keessatti ergamoonni aboo guddaa qaban torbatu jiru. Inni tokkoffaaf olaanaan qulqullicha Mikaa'eliidha. Sakaleessa waa'ee isaa yaadachaa oole. Inni lammaffaan qulqulluu Gabreeliidha. Har'a sinkisaarri mana kiristaanaa keenyaa akka kaa'ee jirutti Daani'eel raajicha gargaaruudhaaf guyyaan itti gadi bu'e waan ta'eef. Inni sadaffaan qulqullaa Ruufaa'eliidha. Yaadannoo isaa ji'aa har'a waan ta'eef. Inni arfaffaan Raagu'eel, inni shanaffaan Faanu'eel, inni ja'affaan Saaqu'eel, inni torbaffaan Efneeniidha. Maqaa isaanii dhumarratti kan jirtu eel kan jettuuf neen isheen jettu maqaa Waaqayyo jiraataati. Humna isaaniif ta'ee, ulfina isaaniif ta'ee, kabaja isaaniif ta'ee, surnaa isaaniif ta'ee waan ajaa'ibaa kan ittiin hojjetan jechaadha. Egaa ergamaa aboo guddaa qabu jedhe mee akka biyya lafaatti biyya tokko irratti bulchaan biyya tokko aboo guddaa qabu kabajattamii qaba ulfinattamii qaba sodaattamii qaba inni lafarraa biyya tokko kan naannoo tokko hogganu kabaja guddaa akkasii qaba erga ta'e inni Waaqayyo biraa aboo guddaan kennameef aboo guddaa sanaan kabajamamii qabaachuu qabaa kan jedhu tilmaamoo sinii fanniisa tiyaada ergamoonni Waaqayyo aboo guddaa qabu aboon kun immoo kan kennameef Waaqa biraa kennameef ulfinuma isaa kanarraa kabaja isaa kanarraa aboo isaaf kenname kanarraa kan ka'e immoo jedhe Yohaannis dacheen lafaa inni ifte jarana kan kana dubbate nama taraa miti kan kana barreesse nama akkasumaanii miti. Barattoota gooftaa 12 keessaa gooftaan guddaa kan jaallatu Yohaannis abbaa wangeelaati. Yohaannis abbaa ergaati. Yohaannis abbaa mul'ataati. Waa'ee Yohaannis kanadha kitaaba qulqulluun waa guddaa jedha. Bartuu isa gooftaan jaallatu jedhee caafamee jira. Bartuu isa gooftaan jaallatu. Namni kitaaba jecha cimaa ammaa kana waa'ee ergamaa aboo guddaa qabu jedhu kana kan barreesse gaafa jimaataa gaafa gooftaan keenya qaraaniyotti fannifame gaafa hundumtuu jaalalliinsaa warri 120 sun sodaatanii dhiyeessan sana qofaasaa fannoo jalatti kan argame haadha keenya dubaroo maaramii bakka hunda keenyaa bu'ee ilaa haadha kee fudhadhu galittiin jedhamee itti kenname haadha keenya dubaroo maaramii gooftaa harkaa fannoo irratti faanaa kan harkaan fuudheedha. Nama cimaa nama guddaa kanaadha. Namni kun bara 99 keessa odola Fatimoo Dasseet jedhamu keessatti kan ol fudhatame hanga irraatti tunduun kan jirudha. Akka Henook faa akka Eliyaas faa jechaadha. Namni kun ganaa yeroo ilmi badiisaas kun dhufee addunyaa kana burjaajis nama raatis dhufee jajjaboota Waaqayyo bara rakkinaaf kaate sana faana nama wangeela barsiisuudhaaf dhufuuf jirudha. Egaa nama kanatu maal jedhee ergamaa aboo guddaa qabu utuunni samaa irraa gadi bu'uunan argee ulfina isaarraa kan ka'es immoo dacheen lafaa in ifte jedhee kan nuuf barreesse isaadha. Waaqayyos nama jabaa kanatti waa'ee ulfina ergamaa kanaa kabaja ergamaa kanaa aboo ergamaa kanaa dacheen lafaarra namoonni jiraannu akka hubannuudhaaf akkas jedhe.
dhugaadhumatti ergamaan aboo guddaa qabu inni jedhe kun qulqullicha Mikaa'eliidha. Qulqulluu Mikaa'eliin hiiki maqaa isaatii eenyu kan akka Waaqayyoo jechuudha. Namooti baay'een garuu waa'ee kanaa kan hin beekne, kitaaba qulqulluus gadi fageenyaan kan hin hubanne yeroo maqaa qulqullicha Mikaa'eliidhaan bayi seexanaa jedhu. Inni garuu seexana irratti aboo guddaa kan qabudha. Hiiki maqaa isaatiiyyuu eenyu kan akka Waaqayyoo jechuudha. Dhugaadhumatti ergamaan kun itti gaafatamaa ergamoota waliigalaati. Ergamoonni baay'inni isaanii akka bokkaa roobuuti. Lakkoomsa hin qabani. Hunda isaanii irratti hoogganaan jalqabaadhaa isaadha. Edda Saaxinaa'eel dogoggoree kufee Daabiloos jedhamee booda jechaadha. Kitaaba qulqulluu keessattis akka inni hoogganaa ergamootaa ta'e, akka inni aboo guddaa qabu mee caqasa sadiin siniif laadha. Matsaafa Iyyaasuu boqonnaa 5:13, Matsaafa Raajii Daani'eel boqonnaa 12:1, Mul'ata Yohaannis boqonnaa 12:7 irratti ergamaa isa guddaa aboo guddaa qabu akka ta'e, itti gaafatamaa ergamoota waliigalaa akka ta'e caafamee jira. Keessumatti immoo akka inni ulfina isaa guddaa, kabaja isaa guddaa kanaan utuu gooftaan keenya hin dhufiin fuula dura dursee dhufee namoota duutanii jirtan du'a kee kaa'aa, akka hojii keessanitti gooftaa simadhaa, gatii keessan fudhadhaa jechuudhaaf akka jirus caafamee jira. Tokkoffaa Tasalonqee boqonnaa 4:14-16 irratti. Kanaaf ergamaan kun ergamaa isa guddaa aboo guddaa qabu inni Yohaannis jedhe akkasumaan utuu hin taane kitaaba qulqulluu keessattis caafamee jira waan ta'eef ulfina isaa kanaan, kabaja isaa kanaan hunda keenya nu haa daawwatu. Mee kitaaba qulqulluu keessatti immoo waa'ee ergamaa qulqullicha Mikaa'elii kana qofa humna inni qabu, hojii inni dhala namaaf hojjetu, gargaarsa inni dhala namaadhaaf godhu Waaqayyo biraa kennaa isaaf kennameen mee caqasa gabaabaan akka yeroo keenyaatti gaggabaabsee ijoo ishee qofaa isinitti hima. Isa jalqabaa magaalaa gubachuudhaaf jettu, magaalaa baduudhaaf jettu keessaa jaalallee Waaqayyo warra ta'an harkaan qabee kan baasuudha. Maalan jedhee magaalaa gubachuudhaaf jettu, magaalaa baduudhaaf jettu, magaalaa cubbuudhaan manca'uudhaaf jettu keessaa jaalallee Waaqayyo warra ta'an, warra sodaa Waaqayyo qaban, warra Waaqayyoon ofirratti mo'isanii jiraatan harka isaatiin naqee gadi bu'ee qabee kan baasuu danda'u, kan oolchuu danda'uudha. Seera uumamaa boqonnaa 19:2 irraa kaasaa ilaala. Magaalaa Sodoomiif Gamoraa gubattu keessaa Looxiif ijoollee isaa lamaanuu harka qabee kan baase ergamaa kanaadha. Har'as waa'ee ergamaa isa guddaa kana faarfannuuf, seenaa isaa waan barannuuf akkasumaan miti. Tokkoof isa dhumaadhaan raawwatee addunyaan cubbuudhaan guutamte kun baduudhaaf jirti, gubachuudhaaf jirti. Akka isheen gubattee baduudhaaf jirtus caafamee jira. Matsaafa Raajii Isaayyaas boqonnaa 51:6 irratti ija kee ol kaasi, samaayii kana ilaali. Samaayiin kun akka hurriitti bittimmaa'ee gubatee darbuudhaaf jira. Ija kee gad deebisi, dachee lafaa kanas ilaali. Dacheen lafaa kunis immoo akka qodroonii yookaan akka carqiin yoggaa moofa'u ciccitee badutti gubattee ciccittee baduudhaaf jirti jedha. Samaayii gubatee badu akka haaraatti bittimmaa'ee darbuudhaaf jiru, dachee lafaa gubattee baduuf jedhu gidduu jirra. Gaafa sanas harka isaan qabee nu baasuu danda'a. Kanaaf ni jaallanna, kanaaf ni kabajna, gargaarsi isaan wajjin haa ta'u. Kanaafuu ergamaan kun aboonni qabu Waaqa biraa kennameefin kana gochuu danda'a jechuu barbaadeen. Kan lammataa ergamaan kun ergamaa ijoollee Waaqayyoo eebbisuudha. Ijoollee Waaqayyoo eebbisuudhaafis aboon kanaa kennameeraaf. Seera uumamaa boqonnaa 48:16 irratti abbaan keenya Yaaqoob yeroo ijoollee isaa nagada 12 qoodamanii jiran gaafa eebbisu ergamaan abbaa koo inni abbootii koo eebbisaa ture, yaa ijoollee koo sinaa eebbisuu jedha. Agartanii jedhan. Warri dubbiin Waaqayyoo galeef akkana jedhu ergamaa Waaqayyootiin. Ergamaan Waaqayyoo inni abboota koo eebbisaa ture, inni Abrahaamin eebbisaa ture, inni Yisihaaqiin eebbisaa ture, sinaa eebbisuu jedhe.
gaafa hunda isaanii eebbalaatuuf akkas jedhe. Kanaaf ergamaan Waaqayyoo keessaa inni hoogganaan olaanaan kun ijoollee Waaqayyoo kan eebbisuudha. Nuti yaadannoo guyyaa isaati kan goonu eebba kana fudhachuudhaaf. Kanaafuu abbaan guyyaa har'aa ergamoonni aboo guddaa qaban hunda keenya nu haa eebbisanii. Magaalaa keenya nuuf haa eebbisanii. Alaan mana keenya nuuf haa eebbisanii. Inni itti aanu ijoollee Waaqayyoo faana dha'ee diina isaaniin balleessu barbaadu dukkana itti uwwisee bakka jiran akka dhaabatu kan taasisu. Diina ijoollee Waaqayyoo hordofan bakka isaan jiran akka isaan dhaabatan akka isaan ijoollee Waaqayyoo qaqqabaniin balleessineef dukkana kana itti uwwisuudha. Seera ba'uu boqonnaa 14 lakkoofsa 19 yeroo hundumaa sadaasa 12 bifa addaatiin ayyaanni yaadannoo qulqulluu Mikaa'el kabajama. Guyyaan kun maaliif kabajama jettan? Israa'eloonni abbootiin keenya warri foonii dachee Misir dachee Gibxii ba'anii gara biyya abdiitti galuudhaaf gaafa deemaa jiran san ergamaan kun duumessa torbaan isaan golgee geggeessaa ture. Aboo isaaf kenname kanaan. Gaafa kana Fari'ooniif loltuunsaa konkolaataa saragallaa sibiilaa 600 ol kan ta'u hiriirsanii yeroo isaan galaana diimaa cina ga'uudhaaf jedhan teellaadhaan itti dhufanii balleessuudhaaf faana dha'aa turanii. Israa'eloonni arganii ni na'anii ni sodaatanii jedha seera ba'uu boqonnaa 14. Yeroo kana ergamaan guddichi kun inni dura isaan deemee geggeessaa ture kun teellaatti deebee isaaniif warra diina sana gidduu dhaabbate. Ijoollee Waaqayyoodhaaf ifatu ifa ture. Warra diinaatti immoo duumessa dukkanaa itti uwwise socho'uu dadhabanii achuma dhaabbatanii jedha seera ba'uu boqonnaa 14 lakkoofsa 19 irraa. Haga isaan dukkana sanaan uwwifamanii socho'uu dadhabanii sodaatanii dhaabatanitti Waaqayyo Museedhaan ulee kee rukuti galaana diimaa kana ulee kee rukuti jedhe gargar hiramee ni ci'an. Sadaasa 12 kanaaf kabajama yaadannoo guyyaa sanaa. Gaafa sana laakunu akkasittiin ergamaa dukkanaatti ergamaa warra ijoollee Waaqayyoo adamsaniitti dukkanatti uwwisee akka isaan hin sochoone taasise. Kanaafuu ergamaan kun aboon isaaf kenname maalidha ree? Ijoollee Waaqayyoo balleessuu kan barbaadan saba Waaqayyoo balleessuu kan barbaadan warra Waaqayyo dhuunfaa isaa godhatee isa faarfatan balleessuu kan barbaadan isas immoo aboo isaaf qabu kana amanan dukkana kanatti uwwisee akka hin sochoone akka isaan ijoollee Waaqayyoo hin miine kan taasise. Haga kanatti aboo guddaa qaba. Egaa har'as adaaf sinis karaa deemaa jirra. Biyyi keenyas miti amma biyya rakkinaa jirra biyya hormaa jirra adabaaf dhumne gara biyya lafaa kana. Biyyi keenya yeroodhaaf kan nu kennamte gennata boodarra immoo Yerusaalem ishee waaqarraati. Amma nu adeemsa achi deemu kanaadhaaf hunda dhiifne galaa qopheeffachuu dhufne. Adeemsa keenya kana keessatti lola qabna, diina qabna, diina nu adamsu qabna, diina nu naannee aaduu qabna. Tokkoffaa ergaa Phexros boqonnaa 5:8 irratti akkas jedha mitiire diinni keessan daabiloos akka leenca waggaa beela'u naanna'ee dilga'utti sin naanna'ee aadaati jira sin liqimsuudhaaf aadaa jira jedha. Egaa eenyuun qabna? Ergamaa aboo guddaa isa qabu isa ijoollee Waaqayyoo eegu hangafa ergamootaa qulqullicha Mikaa'el qabna. Homaa tokko nun godhu dukkana itti uwwisee raatee harka keenya qabee biyya badiisaa kana keessa biyya boqonnaa biyya keenya jalqabaa sanatti nu galcha. Galanni guddaan Waaqayyoof haa ta'u galateeffadha. Kanaafuu ergamaan aboo guddaa qabu kun kunoo ga'ee inni qabu diinatti dukkana uwwisee ijoollee Waaqayyoo immoo ifaan akka geggeessuuf aboo guddaan kan isaaf kennameedha. Inni kan biraan ijoollee Waaqayyoo dura bu'ee diina isaaniitti diina ta'ee diina keenyatti diina ta'ee biyya abdiitti kan nu galchuudhaaf kaa'amee jirudha. Kanaafis ragaan kitaaba qulqulluu seera ba'uu boqonnaa 23 lakkoofsa 20 hanga 23 irratti akkas jedha. Ani karaa kee irra bu'ee akkasi geggeessuufi si dura bu'ee akkasi geggeessuufi biyyan si qopheessettis immoo akkasi galchuufi ergamaa koo siif ramadeera. Isa fuula duratti cubbuun hojjetin isas hin dallansiisin hin aarsin. Inni diina keetti diina ta'e sirraa lola maqaan koo isa keessa jira natu erge kan kooti jedhe Waaqayyo galanni isaaf haa ta'u.
seera ba'uu meeqan jedhe 23 lakkoomsa 20 hanga 23 irraa akkas jedha. Kanaaf ergamaan kun eenyudha? Qulqullicha Mikaa'elii aboo guddaa isa qabudha. Maqaa kootu isa keessa jira jedhe. Yaa maatiiwwan Waaqayyo waa hubadhaa. Kitaaba qulqulluun iccitii guddaa qaba. Gadi fageenyaan xiinxaluu gaafata. Maqaan Waaqayyo isa keessa waan jiruuf jaallanna. Aboon isaaf kenname Waaqa biraa kennameef waan ta'eef jaallanna. Kabaja addaa ulfina addaa ergamootaaf laanna. Mee Filiphisiyoos boqonnaa 2 lakkoomsa 10 kaasee maal jedha laata waa'ee maqaa Waaqayyo? Waa'ee maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoos maal jedha? Filiphisiyoos boqonnaa 2 lakkoomsa 10 kaasee samaa irra kan jiru, lafarras kan jiru, lafa jalas kan jiru ulfina maqaa Waaqayyoof maal godhu jedha? Jilbeenfatee kabaja laatuufi jedha. Jarana maqaa Waaqayyoo kun ergamaa keessa jira. Ergamaa kanaaf kabaja gochuu warri kan biraa maa dadhabanii, ulfina gochuu maa dadhabanii, sababa maqaa Waaqayyoo sanaaf, sababa ulfinni isaaf kenname, aboon isaaf kenname, Waaqa biraa kenname waan ta'eef maaf biyya lafaa kabaja kennuu dadhaba? Karaa adda biraa maqaan Waaqayyoo Tsillaatirra jira. Tsillaatiidhaaf maqaa Waaqayyoodhaaf maaliif maqaa Waaqayyootirra jira jedhee biyya lafaa maa kabaja laatu? Maqaan Waaqayyo qulqulloota keessa jira. Maqaan Waaqayyo haadha Waaqayyo irra jira. Maqaan Waaqayyo mana qulqullummaa isaarra jira. Biyya lafaa maaliif kabaja kanaaf hin laatu ree? Dubbiin hin galleef jechaadha namaaf. Egaa Waaqayyo bannaaf ogummaa isaaniif haa laatu jenna. Maqaa kootu isa jira. Anatu siif erge, ana si ramade, isarratti hin gungumin, isarrattis hin ka'in jedhe. Jarana sagaleen tokko akkas jedha. Lammaffaa Phexros boqonnaa 2 lakkoomsa 10 haga 12 dubbistanii yoo laaltan akkas jedha. Warri addaggeen jedha, warri addaggeen waa'ee ergamoota Waaqayyo warri hin beekne yommuu afaan bananii arrabsan ni dhaga'ama. Warra maalii jedhe? Warra addaggee waa gargar baasanii hubachuudhaaf sammuun isaanii akka sammuu horii warra ta'e. Ana jedha miti, Phexros jedhe, hangafa barattootaatu jedhe. Kitaaba irratti caafamee jira. Isaan sun sammuun isaanii akka sammuu horiiti. Horiin akkasumaan badee akka tortoriyaaf akka kana ta'uudhaaf jiru, adabamuudhaaf, rukutamuudhaaf, du'uudhaaf jiru jedhe. Jarana addaggee hin ta'inaa. Warra addaggee taatanii dubbiin kun sinii gale immoo gaabbii galaa dhiisaa deebi'aa. Kan ulfinne ta'u ulfina kenni. Kan sodaachuun sirra jiraatu sodaadhu jedha dubbiin isaa waan ta'eef. Kanaaf maatiiwwan Waaqayyo, ergamoonni Waaqayyo aboo akka kanaa qabu, ulfina akka kanaa qabu. Kanaaf Yohaannis abbaan wangeelaa maal jedheen egaa? Ergamaa aboo guddaa qabu utuunni samaa irraa gadi bu'uunan argee, ulfina isaarraa kan ka'es immoo dacheen lafaa ni iftee jedhe. Tokko duwwaan sinii dabalee galgalaaf kaawwanna. Barumsi kun guddaadha. Dhoksaa guddaa qaba. Dhumarratti ganaa waa guddaa ilaalla. Inni tokko dabalu ergamaan kun warra ijoollee Waaqayyoo balleessuudhaaf, warra mana qulqullummaa Waaqayyoo jigsuudhaaf baay'inaan hiriiranii dhufan daaraa botoroo gochuu kan danda'udha. Daaraa qofaasa. Akkas jedha sagaleen tokko dubbii Waaqayyoo lammaffaa moototaa boqonnaa 19 lakkoomsa 35 irratti akkas jedhee caafamee jira. Loltuu Sanaakireem 185 ta'an jedha. Biyya Yihudaaf saba Israa'el irratti akka dallaa warratti marsan qofaasaa samaa irraa gadi bu'e of jedhee itti afuufe achumatti barbadaanii afanii jedha. 185 jedha. Sanaakireem sakana godhee fide immoo of tuulummaadhaan isa immoo lubbuudhaan hambisee jedha. Jarana qofaasa ergamaan Waaqayyo aboo guddaa qabu, kabaja guddaa qabu, loltoota warra Sanaakireem bobbaasee fide 185 of godhe achumatti daaraa isaanii godhe lafa ciisanitti hafanii, lafa qiyyaafatanitti hafanii jechuun maal jechuudha? Ammatu jiran dubbiin kuni dirsaana Mikaa'el irra jira ta'e, ammatu dubbiin kun taamira Maariyaam irra jira ta'e jarri kun hin maraatanii nuun jedhu. Amma garuu maal irra jira? Kitaaba qulqulluu irra jira. Lammaffaa moototaa boqonnaa 19 mee lakkoofsa 1 irraa kaasaa dubbisaa.
teellaatti iyyuu kaasaa 13 irraa waan ajaa'ibaa dhageessu tu 13 irraa kaasee dubbistan iyyuu yeroo isaan dhufanii doorsisan haadha manaa kennaa kenni yerootti hin jedhan intala kennaa kenni hoggaa jedhan warqee mana qulqullummaa keessaa baasi naa kenni yeroo jedhan waaqayyo kenni jettu kun maali fayyadaan maal gochuu danda'a loltuun koo baay'eedha yeroo isaan jedhan agarra garuu waaqayyo miti ergama waaqa tokkichatu ga'e warra torbaa miti tokkicha isaatu ga'e warra baay'inni isaanii akka bokkaa tokkicha isaatu ga'e tokkichuma isaatu dhufee warra 185 daaraa isaan godha jedhe kanaaf hin sodaannu har'a waan nu marsee jiru kanaaf hin sodaannu afura nu marsee jiru afura dhukkubaa afura yaaddoo yaaddessan sodaannu sodaatin amaatii waaqayyo garuu kottaa dubbii waaqayyo baradhaa wanta sin doorsisu waan si yeroodhaaf sin doorsisuu danda'a biyyi lafaadha abbaan qabeenyaadha abbaan humnaadha rakkinni isinitti fakkaachuu danda'a ulfaachuu danda'a yeroodhaaf garuu ilaalaa isa cimaayyuu sodaatamaa jalaa ooluun hin danda'aman jedhamne yokka itti nama oolcha ergamaan waaqayyo kanaafis waaqayyo nuuf ramadeem ergamaan waaqayyo naannoo warra waaqayyoon sodaatanii ni buufataa isaanis ni fayyisaa jedham yaadinaachuun maal jedhama arfasaarra hin fayyisa jedha jarana fayyisuun bifa baay'eedha fayyisuun waaqayyo jira fayyisuun ergamootaa jira fayyisuun namaa jira fayyisuun akimii biyya lafaa jira andimtaadhaan hiikama hin fayyisu jedha yaadinaachuun maal jechuun hin fayyisa faarsaa 33 yookaan 34 lakkoofsa 7 irraa akkas jedha kanaaf nu isaan jaallan ergamaa aboo guddaa qabu dachee lafaa dukkana cubbuudhaan dukkana dhukkubaadhaan dukkanooftee jirtu nu ibsee nu gargaaree biyya keenya biyya abdiitti akka galluuf arjummaan waaqayyoo kadhannaan dubaroo maariyaam eegumsaan hangafa ergamootaa qulqullicha miikaa'el qulqulluu gabriel qulqulluu ruufaalee hunda keenya wajjin haa ta'u galanni waaqayyoof haa ta'u